Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hedduu namatti toltan, hedduu nama gammachiiftan, Rabbi isin haa gammachiisu. Rabbi isin haa gammachiisu. Hawaasa keenya Rabbi ol isin haa fuudhu. Duuba darajaa teessan Rabbi ol isin haa fuudhu. Biyyinis teessani, biyyeen teessani Rabbi isiniin haa ja'u. Cunqurfama baroota baay'ee keessa cunqurfama irra turtanii Rabbiin cunqurfama kanarraa Rabbi isin haa bilisoomsu. Rabbi sadarkaa keessan ol isin haa fuudhu. Duuba ani sagantaa kiyyanumaan fixelleedha, lakkiin finnee jettan akkasiimi? Hayyee. Tamiin isin ijaame? Ah? Tabaranaa akkam jetti? Gadi siqina asiin qarre. Naa galee nin arka. Bakka hundaa dammaqe qeerrooni bobokkiise haqa falmannaani yaa Oromoo kutte gabrummaani. Bakka hundaa dammaqe qeerrooni bobokkiise haqa falmannaani yaa Oromoo kutte gabrummaani. Bakka hundaa dam beeytanii mee jaana wajjin yoo dhaggeeffattanii jiraattan. Bakka hundaa dammaqe qeerrooni bobokkiise haqa falmannaani yaa Oromoo kutte gabrummaani. Biyya ifii irratti namni akkas qunnamaa xiqqaatee salphatee beekamumaan deema. Dachuma isaa irratti fooqiileen ijaarama. Dheeratee dheeratee samii keessa deema, osuma ol laaluu mormi jallifama. Meeqa dachiisaatti waardiyaa godhama. Isaan konkolaataan, inni harreen deema. Biyyuma isaa irratti tuffatamaa deema. Isaan gowwaase hanni inni ilaalaa deema. Waan jarri hojjetan isaaf guyyaadhuma. Xabiyaan zaalimaa if dagataa deema. Ammoo kan miidhamee bayyanataa deema. Guggubannee dubbiin nu dhibnaa hani walin dhufne. Cirree haada isaa hani yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Guggubannee dubbiin nu dhibnaa hani walin dhufne. Cirree haada isaa hani yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerrooni bobokkiise haqa falmannaani yaa Oromoo kuttee gabrummaan. Bakka hundaa dammaqe qeerrooni bobokkiise haqa falmannaani yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Biyya teenya kan seene vaayirasaa, vaayirasni yoo seenees ni jira dawaansa. Qeerroo teenya jiraanti vaayirasaa iskaan godhee qabee isaan dhabamsiisa. Yaa Oromoo tiyyaame wayin siif ibsa. Yaa Oromoo tiyyaame wayin siif ibsa. Vaayirasni yoo seenee siistama kee keessa. Yoo ati gad deemtu qabeessi deebisa. Yoo ati ol deemtu labbaasi deemsisa. Ibsi jibbisiisee jiruu si addeessa. Wal gowwoomsuun hafee ammumaanii wali beeke. Xiqqaa fi guddaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Wal gowwoomsuun hafee ammumaanii wali beeke. Xiqqaa fi guddaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerrooni bobokkiise haqa falmannaani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerrooni bobokkiise haqa falmannaani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Yoo nifati taate mootummaaf hojjeta. Yoo mana ijaarrattee isaa fiddee ijaarta. Yoo meeshaa bitattee isaa fiddee bitta. Keenya qoxaariitu gubbaarra dhaabbata, kan biraa dheeressee fooqiilee ijaarrata. Biyya tana jirraa wajjin carraaqqata. Nu hundi wal beeynaa waan turre akkaata. Fooqii isaanii ilaaluu mormi nu jallata. Konkolaataan isaanii dachii Rabbii guuta. Jarri kun lamaanuu wajjumaan hojjeta. Keenya kiraa galaa miilaan lafa kaata. Maaltu jaraa gannee maaltu nu bonata? Maaltu jaraa roobee maaltu nu qaata? Guggubannee dubbii nu dhibnaanii waliin dhufne cirree haada isaanii Oromoo kutte gabrummaanii. Nurraa fuudhan qulfii osoo nu hin fe'inu nuun oofan makiinaa nuun oofan makiinaa shifeera isaan beeynuun. Eeysarraa nuun deeman eeysatti akka deemnu wanni takka hin jiru wanni nuti beeynu biyya teenya gaarii nu akkaan jaallannu nu taasisan jarri akka irraa baqannu hin baqannu ga'ee baqachuun ganaa ga'ee nu sossobachuun yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroon bobokkiise haqa falmannaani yaa Oromoo kuttee gabrummaanii kuttee gabrummaanii. Galatooma. Allahu Akbar. Ni ga'ame? Ha? Inshaallah. Qeeroo teenya nuti jechuun miti wanni guddaan isin kana jechuudha. Isin kana jechuun diin keeysaniifis tahe duniyaa teeysaniifis jiruu teeysaniifis yoo qabsooyne miskiinu raroo miskiinummaatis akka fe'achiifnu nu galte duba hin galle. Akkuma raroo guddoo san firraa kaafne raroo miskiinummaatis fe'achiisuu ni dandeenya. Akkam akkasii miti. Raroo amantiidhaa ta maqaa amantiitiin fuula nu uwwisan tanaas firraa kaasuu ni dandeenya. Bayyanannee bayyanotaan jiraachuu ni dandeenya ifa garre duba. Amma hamilee horkanne akka durii miti. Saniif diin keenya irratti, amantii teenya irratti, tokkummaa keenya irratti, waan tokkummaa keenya diiguu irra qabsaa'uu irratti inshaallah haa cimnu, haa jajjabaannuun dhaamsa keenya. Inshaallah silaahuu gaa akka wal jaalannu silaa wajji oollee wajji bullee wajjiin torbaa meeqa teenya illee numa feena. Haa ta'u garuu sagantaaleen yoo Rabbi jee sagantaa biraatis yeroo isin qopheessanitti komma nu yaammattanitti yaammannee isin wajji hirmaachuudhaaf qopheedha. Sagantaalee keenyaa fi kaasixoota keenyaa fi sagantaalee keenya hordofuu keessaniifis baay'ee isin galateeffanna. Nu wajji jiraadhaa isin wajji jirraa isiniin jenna nuuf galatooma. Salaamu alaikum warahmatullahi. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Waaqa keessan akkuma galleetti Rabbi.